keessa waan hundumaa gochuu nu yaa Waaqayyo waan hundumaa gochuu danda'u maqaa Yesuus Kiristoosiin nu gidduutti dhangalaasi. Karaa faarfannaa nutti dubbadhu, karaa dura bu'umsaa nutti dubbadhu, karaa lallabaa nutti dubbadhu, karaa ta'u hundumaa irratti maqaa Yesuusiin ulfinni kee haa mul'atu. Dirree kana irratti ulfinni kee haa mul'atu. Hamaan ka'e hundumtuu gaba'e, karanyoonni guyyaa irraa gaba'eedhaan gaba argaman iddoo ergamanitti maqaa Yesuusiin haa qabaman. Gowweessuu nu dalleessuudhaaf jireenya keenya qabuudhaaf, yaada keenya qabuudhaaf, sammuu keenya qabuudhaaf, sagalee namaa qabuudhaaf kan ergaman karanyoonni guyyaa har'aa maqaa Yesuusiin gara waldaa keenyatti kan ergaman gowweessuudhaaf kan ergaman sagalee namaa seema nama nyaachuudhaaf kan ergaman akka namni qophaa'ee hojjechuudhaaf yeroo namni ga'u nama daangessuuf nama danquudhaaf kan dhufan maqaa gooftaa Yesuusiin haa qabaman. Amantoota keessa taa'e kan nama waraana waraanamu, jallaa taa'e kan nama waraana waraanamu, iddoo aarsaatti kan nama waraana waraanamu, kan faarfatu irraa haa waraanamu, kan lallabu irraa haa waraanamu, walannoo boonii gaggeessan luba kanarraa haa waraanamu, yaa Waaqayyo keessumsiisu irraa haa waraanamu, yaa dubbifamu irraa haa waraanamu, beeksisa yaadichifamu irraa haa waraanamu, sagantaa keenya irraa maqaa Yesuusiin haa waraanamu, Yesuusiin haa waraanamu, Yesuusiin haa waraanamu, uffatatti qabamee, caammaatti qabamee, dhanna namaatti rakkate qabamee kan ergamu kan hojjetu maqaa Yesuusiin sa'aatii kanaa kaasee abidda keetiin kan gubate haa ta'u. Ulfinni kee bichaan nu duukaa ta'u. Wayi nu wajjiniin yeroo hignuu nasii baanee baan maqaa Yesuusiin nu dura bahi. Akkas jedhe wayyaama faarfannaa keessanii uffadhaa dhaabadhaa. Hojichi kan Waaqayyoodhaan. Lola Waaqayyo isin loliin lola Waaqayyoodha. Isin gamee argadhaa. Har'as maqaa Yesuusiin Iyyaasuun gaafa fuudhee bahe aqii dhaabadhette kunoo nun hin baana nu wajjin bahi. Ayyaana kee nu dhangalaasi. Hafuura kee nu ergi. Jallaa nurraa dhahi. Hamaa nurraa dhahi. Tola maqaa kee nu geggeessi. Gaasii baanee deemnaa maqaa Yesuus Kiristoosiin warra mo'anii duulaa galan nu taasisi. Galataan nu deebisi. Hamaa yeroo keenyaatti nu wajjin ta'i. Faarfannee yaa Waaqoo namaa fayyinaa ta'u. Biyyaaf ergaa ta'u. Yaa Waaqoo lallabamuun dubbii dubbata hundumaatiin maqaa Yesuusiin amantooti keenya haa fayyan. Waan hundumaatiin ulfina kee mul'isi. Kanan gootaa si haa galatu. Kara sa kunti jaga cuma kasa kabar, cuma kasa kabar.
kerajaan bahwa itu negara kondisi desa atau dia negara desa urusan negara tua kayu dan kayu tu negara sini latih radhi biati negara tua kayu ida kayu nampak kenya dalam telefona aku mami kamu pakai fana kenya farsa galata lakosa ibaf tokora Isaju farfetut ali ini ganda farsa kuni wajah ali dua buah atau torisio pola sini kali yang wajib farfetut ali so farsa fula sakatami toko lakosa ibada maaf toko Yesusi namanya nama berbalik wakasi nama saja lakosa kepada nafsu Yesus namani alama balballe makasih banama Yesus namani alama balballe makasih banama Yesus namani alama balballe
isanu yaadanii dubbiidhaanii hojjennesi qofaa utuu hin ta'in garaa haadha keenyaa jalqabne cubbamootaa fi yakkitoota waan taaneef amma araara kee isanumaan qabdeetti hin baqanna. Ayyaana kee argachuus hin feena. Kanaafis maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jettee nuyi namoota dhibamoo fi cubbamoo nu maari. Nama Yesuus fayyisa koo anoo beekadheera cubbuku. Nama Yesuus fayyisa koo anoo beekadheera cubbuku. Bangoo cubbamee. Nama Yesuus xiqqoo cubbamtee. Nama Yesuus boonaan dhaladhee. Ani jiraataadha namni jal'aan karaa isaatti akka deebi'uuf akka jiraatu malee du'a nama jal'aatti hin gammadu jedha Waaqayyo Gooftaani. Kanaafis Waaqayyo ilma isaa gara biyya lafaatti ergee isatti kan amanu hundinuu akka jiraatuuf malee akka baduuf miti. Kanaafis abboommii Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhiifamuu cubbuu keessanii maqaa Abbaatti kan Ilmaatti kan Hafuura Qulqulluutiin isinittan beeksisaa. Ameen. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkana jedha, nagaan isinii kenna, nagaan ani isinii kennu akka biyyi lafaa isinii kennuttan isinii kenna miti. Kanaaf amma akka wal bukkee jirtanitti nagaa Waaqayyoo wal gaafadhaa.
nagaan isiniif haa ta'u waliin jedha. Nagaa wal gaafadhaa. Nagaan kun nagaa Waaqayyo isinii laatedha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Nagaan Waaqayyo isiniif haa ta'u ammayyuu. Ameen jedha. Akka qooqasaatti kophaa Waaqayyo Gooftaaf isa jedhu fa'a. Asgeenyarra jiraanne ammarratti Waaqayyotti hirkanne ololli diina baay'ee baay'atu iyyuu jirra nutummanne abbaan moo'icha keenya gara bitaa mirgaan nu marsee waan nama sodaachisu baay'ee keessa qabee nu dabarse. Ameen jedha. Ameen illee galataan. Warri Waaqayyo isin gargaare meelillee galataa akka walitti rukutaati. Asgeenyarra jiraanne ammarratti
Karaa keessan banaa qalbii diddiirradhaa kadhadhaa Waaqayyo. Baay'ee keessa qabeenu dabar as geenyerra jiraannee jedhamee takka dubbadha afaaniin as geenyerra jiraannee jedhamee dubbadha. Waaqayyotti hirkannee jedha. Ololli yoo natti naanna'ee natti afarseyyuu anaan nan miine. Ameen. Isiniin hin miine. Abbaan mo'icha koo karaa mirga koo dhaabatee jira. Karaa bitaa koo dhaabatee jira. Arras na geggeessee asiin na gaheera. Booris na geggeessee galma koon na ga'a. Yadiinaa kanaallee yaateettaa leeyya'i. Shabaarreerraa kan abaaramte taateettaa mogoleen buusuun dandeessu rukkutami. Samii irratti rukkutami. Qilleensa irratti rukkutami. Miila keenya jalatti gar dhiitami jedhe. Eeyyeen kanumatti gaadiidhaaf. Amilee kee buustituun ta'in amilee diinaa buustee dhaabattee Waaqayyoo galateeffatta. Haleluuyaa. Diinni shubuttutuun nan jaallatu. Shubuttutuutti hin gammada. Kennaa Waaqayyoo galata dhiyeessitu immoo miila kee jalatti dhiitama. Eeyyeen himata sirratti banee sammuu kee akkas ta'e akkasiin si madeessee jedhee inni si himate maqaa Yesuus Kiristoos miila kee jalatti kufeera. Haleluuyaa. Haleluuyaa tokko miila kee jalatti dhiitameera. Sabni mo'icha dubbatu ce'ee Waaqayyoof galata galcha. Sabni waakkatu garuu achumatti hafa. Rakkoo keerra darbiitu Waaqayyoof galata galchee. Gidiraasi mudateerra darbii Waaqayyoof galata galchee. Inni jireenya mana kee lakkaa'ii Waaqayyoof galata galchee. Galata keessa mo'ichatti jira. Galata keessa injifannooti jira. Galata keessatti abooniin ati raafama. Haleluuyaa. Takkaameenni keessan haleluuyaa jedha waliin taate. Gamanaa jedha. Assaneeffaatti miila keessa jalatti diinni kufeera. Haleluuyaa. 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 Saba ceeti haleluuyaa Waaqayyoof dhiyeessa. Saba mo'itu Waaqayyoof galata dhiyeessa. Yadiinaa iddoo kee as miti. Siin murtaa'eera qulqulloota jidduu taa'uu dandeessu. Iddoo sitti murtaa'eetti booda si waliin keessatti gargar batami. Sammuu ijoollee Waaqayyoo hidhuu hin dandeessu. Sabni kun Waaqa isaaf galata galchuu dhufe. Waaqa isaa qixxeessee billeedhaan dhiyaachuu dhufe. Kanaaf sammuu qabachuu hin dandeessu. Hojii dukkanaa diigneerra. Humna Yesuus Kiristoosiin diigneerra. Hojiin kee diigameera. Kanaatiif iddoo sitti ta'etti gargar batami. Boolla qinee keessatti gargar batami. Laphee qulqullootaa keessaa bahi. Sammuu qulqullootaa keessaa bahi. Walgahii qulqullootaa keessaa bahi. Waaqa injifannoo keenyaa galata kee. Waaqa mo'icha keenyaa galata kee. Alaabaa injifannoo keenyaa galata kee. Mo'icha kee faarsinaa galata kee. Walka'uu kee faarsinaa galata kee. Duuteen mormi gabbataa ugeen faarsinaa galata kee. Guyyaa gaaf tokko akkasiin uffaattee mirga kee akka ta'e beeknaa galata kee. Haleluuyaa. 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 Diinni mirga Waaqayyoo bakka teessuun barbaadu. Ofiisaatti galuu hin danda'u wanta ta'eeti. Kanaaf qulqulloota nana. Abdiidhaan fuuldura Waaqayyootti dhiyaadhu. Galmi mirga Waaqayyoo baatti siif qophaa'eera. Inni kana dhaga'uu sin barbaadu. Kana dhaga'uu sin barbaadu. Tansaa galmi isaa sii ol goolla qilee keessadha. Tabbee garuu samii mirga Waaqayyoo abbaadha. Waliin beekta doon nagartanii. Chaawatti dhaabtaniitu ameen. Arraaf boodaan soonni si qabatu miila kee jalatti dhiitameera. Gooftaa koo galata kee. Ilillee tokkoon galata tokkoon miila keenya jalatti kuffisteettaa galata kee. Walgahii keenya birmadummaa gooteettaa galata kee. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Humna fuula qulqulluu gubaa'ee keessa jiruuf galata kee. Humna kee fuula qulqulluu nu eebbiteef galata kee. Haleluuyaa. Ila sabanana. Bakkiiwwan Waaqaa banamee humna fuulli qulqulluu gidduu kee galeessa kan ta'aa jira. Laphee kee yoo banteetti ol gala siin jedheera Waaqayyoo. Bani dubbisa galee Waaqayyoo dhaggeeffadhu. Bani isa qulqulleeffamu dhaggeeffadhu. Laphee kee bani faarfannaa dhaggeeffadhu.
galataaf gammachuudhaan gara mana keetti galtaa. Sabinuu banteef galata kee. Miina miina keenya irratti kuffiisteef galata kee. Araara nuu gooteef galata kee. Maqaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif jette ameen. Ilillee galataan si'a sanii meeqaa. Haleluuyaa. Gabalaa jedhaa guddaa kufuudha. Asirra faasa kadhee guddaadha. Kadhatee Waaqayyoo sinaa eebbisu jecha akkuma dhaabannee jirutti ergaa guyyaa har'aa